السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ أكم نجا فيا. جبتوا أكم من أقوامي. جير الحمد لله. أواتيز وही गाला गावा चुदेम ताइफी गालू मसन नुतिन गावतिन गा दुब्बी गाला सनम बेनो. قاعدين गावी गालां गावतिन हाँ माल जत. हाँ قاعدين قالاتي متي قاعدين تيا واي منيكا كنا सनी खान को निंदो मुड़ीरो. أكم متي دوما يكوتا كنا لفر جرودم. Duga bant. Angganam ni lafara jiru. دوما تكمل دوما نمو. Angganam ni lafara jiru ऐसा दुमा duga banta. Ummanni warri Facebook आरु राफिता जान दुमुदी दे. दुबिन गावी तुझा गावी निकाबली. दुमुदी दे में इतनी मिनुरा. إنه ما كنا من لفر جرو قافنا من دوما لي مان دوما تيجافي نيكا كونه قافي كبشة كوت. हाँ गाफर तुम्हें रब्बे आवे तो. namni tokko dhiirri takkaaf dubartiin takka है खुत्ते पर डीरी तक वर्दी तक ये या वो मिस्कीन है या वो इंटरनेट ही लावेसा मैं रुफते dhiira laashee मैं अम्मा रुफते dhiirri takkaaf dubartiin takka otoo wajjin jiranii yoo nikaa godhachuudhaaf yaada qabaatan sanamaatu sitti hasaasee sitti mujjira hayyee yoo nama nikaa godhachuuf yaada qabaatan laguun tokkotti yoo dhufee godhachuu hin danda'anii jettan laguu tokko eegataniitiin godhachuu hin danda'anii jettan haya osoo mantoo hibanne yoo laguun lamaanuu itti dhufe laguun marraa lama itti dhufeetiin jarri garuu too hibanne nikaa eegas booda godhatanii nikaan sun akkamiin danda'ama jedhamu jiru. haya saahiba keetiin silaa'uu hasaasee sitti mujjira anillee asii dhagee'u jira wanni jiru namni lama laal dubraa dardara amma dubbii tee cuutii naagaltee jirti dubbiin tee naagaltee dubraa dardara jarri badii walit dalagan zinaa walit godhan eeyyee zinaa walit godhaniiti laguu takka yookaan lama xaaratte isiin gartee dhiinitti dhufee jira odoon tawbatin laguun eegatti dhufe nikaa yoo godhatan nikaan sanni taa'idha gaafin ta'e kasimi akkasi kinoo fayyaadaya akkasi kunoo barbaar dhageetiin jira bargisee sitti mu hasaasee jira hin ta'u nikaan hin ta'u tawbachuu qabdi inni tawbachuu qaba eegasii laguun gisee dhufe akkasin nikaan godhamaa jechuudha tawbachuun dirqama yoo tawbatin nikaan hin ta'u tawbachuun dirqama jechuudha akkasi malee lagummaan itti dhufee fi nikaa godhuun hin danda'amu. Hin danda'amu laguu magaalaan laguu gana magaalaan duraa magaa tooba eega toobate booda laguun dhufuu qabdi akkas. Gargar deemullee qabanimi. Eegaa gargar deemanii adda fageeysaniiti atis hujiyyoo taa'i gamas atis gurbaa gamana taa'i jaaniini ji'a tokko adda teeysanii toobadhaa jaaniini sheenawanii isaan lachuu toobaa gama rabbii deebi'anii eegasiyoo laguun gisee itti dhufee nikaa godhan amma si galtee naa galee jira ammallee gaafii takka dabaladhu asitti hasaatu jira dabaladhu biyya arabaa kanatti amma amreen kadhaltee dhufee jala ilmaan duute maal jettee biyya arabaa kana biyya arabaa kana jira adurreen dhalte ilmaan isiin kuni haya of adurreen dhalteeti ilmoon duute maal ilmaan adurree gaafachuu dhufte ilmaan adurree kun hin du'an haya du'an yaa rabbi ilmaan kana fuudhii zubaalaa kaa'ii naan jedhan zubaalaa keessa kaa'e haya akka beennutti janga keennatti duraan adurree gisee duute akka biyya horii irratti dhaban maal godhanii biyya keenya akkamiin irratti onni kun nuti maal goone itti biyyatti gisee biyya jirru adurree yoo duute yoo karaa afaarratti argani
kararraa achi qabanii waa irra buusanii biyyee fa'aa akkasitti achi raran. Inni awwaalanjii kaasa gabaabdutti. Ati imma zubaalaa keessa keessa. Fuudheetiin zubaalaan dhaqe zubaalaan kun warshaa deemaa jedhan. Halo. Awo deemaa isin lachuu walumaanuu asaasa deemaa nageetti. Assalamu alaikum. Ummata walitti asaasu mana hin dandeenye nuti. Ayee. Maal jette? Gaafin qaba sheega. Aya gaafadhu meeqa? Gaafadhu dhiiroo. Ati wanni namni si biraa haasaasu wayii jiraa? Umanikaan kanarraa umanikaa kana gaafachuu fedha. Atis ni kuma gaafachuu dhufte? Haya mee dhiiroo yoo umadhuma haya mee gaafadhu ayyee. Sheeka mucayyoo takkani asumaanni waliin haasawinneetiin anis biyya rabaa kanan jira isilleen biyya rabaa jirti. Yeek wal fuula jennee walii gallee warratti ergadde mucayyoon haadha hobballee hin qabdu obboleeyyan fi birrii bira jiru ergitu malee nikaasiniin jedhanii jiran. Birriin tun maal? Birriin bira jirtuun tam. Maallaqa daleeyyamatame amata lama of biraa qabdaa sannuu ergii jedhaniin isiin haadhaaf hobballee hin qabdu maallaqa hoggaafetiin dura irratti ergataa turte. Nyaatanii jiran. Sheeka maallaqa nikaa hidhuu didaniitiin abbaan kiyya marraa 4-5 itti deddeebanii nama hedduu qayyaranii itti erganiitiin eeysuma isii irra bilbiltellee eeysumnillee fidee abbeeraa irratti illee bilbiltee abbeeraan isiillee ka abbaa wajjin dhalatee jedhelle osoo dubbiisan ijoollee kadhatu obboleeyyan abballee ni rabbi isaanii haaramu amrii ta'e obboleessi abballee amrii ta'e obboleeyyan mana masaanullee itti bilbiltee ijoollee dadhabne hin dandeenyu janiini eessuma darii isaanii hundi bilbiltee himadidanii. Sheeka shari'aa qaadii firdi beetii irratti abbaa kiyyattiin bilbilee himee akkasitti nikaa hidhate sheeka akkami nikaan kun jechuun bakka xiqqoo achirratti akkami jedheetiin isin gaafachuu barbaadee yeroo hedduu isin gaafate isin argatudha. Na dhagaye ammoo waan sitti himu yoo gartee abbaan qabaanne miciyyoon tun haadha abbaa yoo kan qabaanne taate gabaabduu yoo abbaan qabaanne obboleeyyan kun amma durallee maallaqa irraa nyaatanii dhageeffadhu. Amma durallee maallaqa irraa nyaatanii maallaqa isiin amma dura irratti ergatte duraa nyaatan deebi'anii waan amal lamaa waan dalayde amal sadii waan dalayde ergitu malee nikaasin goonu yoo jedhan mirgan qaban akkam maatii jettu kana yoo ta'e mirgan qaban jechuu ummata biraatiin godhaa jaaniin abbeeraan godhi jaaniin ni didaninis obboleeyyan biraatiin godhaa jaaniin ni dida. Ogguu kana gartee kuni mirga isii dhiibuudha akkam maatii jettu kana yoo ta'e sigalee akkam maatii jettu kana yoo ta'e qaadii geessitee gartee nikaa godhattee tolchite. Sheeka amata tokko kadhannee obboleeyyan isii nama sadii lamanni tokko ka xiqqaa tokko yoo ati nikaa gooteessi ajjeefnaa jedhaniin akkasitti abbeeroonni karaas nuti jechuun jirra ijoollee nuusannitu nikaa godhachuu jedhaniin. Akkasi. Qaadii irratti deemtee nikaa godhachuu dandeessaa jedhaniin. Tolchite hangasuma dhumattee fixanne. Ayyaa assalaamu alaikum galatooma. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyaa kamuu waa nyaatanii kaadurree san mee dubbii obboleeyyan keenya akka hin daganne obboleeyyan keenya agartee walloo akka malee jiranii dhiiroon dagatina jidduutti gartee wal yaadachiisuudha warri WhatsApp irraatis warri gartee bikkayyutti biyya arabaatti godhu jirtanis biyya keessaatis akka hawaasa kana gartee hin daganne buqqee ilmaanii hojii akka maleetti warra jiruu jira ummata walloo kana jara keenya dubbii walloo tana ija addaatiin laaluu qabdan dubbii walloo ajandaa addaatti laaluu qabdan gargaaruu qabnaa jazaakumullah khair jazaa jidduutti waluma yaadachiisuudha akkasi jara keenya wal cinaa dhaabbachuun
barbaachisaadha akkas jenna gaa'ii inshallah mee jabaan rabbuma haya mee salaamu alaikum salaamu alaikum السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كيف ضعفيك أبا؟ haya أولا أنا ما ويجي برا تري بيامبا كان تري المشولة أولوتا ويجي تجرا oolota tiisu turte إنتم فيها كمالة ويجاني oolota tiiste إيه إنتم فيها سلام maaltu fita إيه maaltu fita alkan kuma yi mai bishoyin sun talatte ha dumti on mu fi kale ba talatte qorrafa da tabbe dumti dai tani haya beeni haya qorra dadhabdee dhumti haya amma ittuma himaa ture adada itti himuun namichi kun hin tirtira ardii gabaabsa ayyee gaafa kaani alkan tokko ilmishooleen lama dhumteeti subii inni dhufee jennaan ani ilmishuu wayii inni dhufee jennaan inni isa ilaala argee jennaan ilmishuu takka biyya irra raree dhoyse ilmishuu wayii taduute ilmishuu xiqqoo taduute biyya irra rarteetuma jalaa dhoyste in dhoysee jalaa in tirtira jedhee takka amma lamoo wal bira argine namichi kun akka malee tirtira in tirtira dalila baasuu danda'a jedhee sodaadhee tirtira jechuun ni rifate jechuudha in tirtiraan ni rifate jechuun moo akkami duraanii tirtira akka malee ittuma himaan garuu ittuma himaan mee in tirtiraa tana fassari kaa dhaga'i in tirtiraa tana fassari kaa fassari mee in tirtiraa tana ni rifate jechuu keeti moo ni lola jechuu keeti in lola haa ni lola akkas in tirtiraa tana abbarna harkaa kute hayyee ati hanga ilmishaan tun duutu maalee hidaa jaa in lola hayyee galte mai ati ilmishaan hanga duutu maalee hidaa jaa ni lola in tirtira bakka kun rabbumatu ajjeesaree waan ani nafsi keessatti hin qabu inni bakka hin lola kan wannaan jedhu bakka hin dhoyse biyyee raree dhoyse namicha san ofii amma bira hin jiru biraa deeme hayyee wanni sun haqa isaatii duute ifama gaafatu sunarra jira moo akkamii namichi garuu bilbila isallee hima beekaa namni garuu isa bira hin jiru dhaga'i ati siitu ajjeese ilmishaa tana way ati ajjeefte moo rabbumaatu gartee onni godhe sababaa siittee dhaga'i bakka ati yoon ajjeesin ilmishaa yoo ati ajjeesin inni hanga fedhe haa tirtiru maali duuba hanga fedhe eegaa onni ati godhuu dandeessu hin jirtu eegaa in lola in tirtira akkuma inni tirtirreef ati gartee dhoyiste firra maaltu sirra jira ree duuba ifumaaf gartee dalaguma rabbiiti